Jirra. Qoy kaameraan garagalchaa akka Amma rifeensa. amma kutte sana fada caaltuun fada. Nama irraa gabbi bajja. Kabajaa namaan qabdu. Wallahi footoo tan akkana godhii deemu original lalta. Yooni tuushoo as gubbaa sakaayee giiftii tuushooti jira footoo sakaa subadhe. Zamaanoo miti. Arra booda akka ta'e jechuu bakka ganaa laayifirra. Kan fayyadamu. Inumaa uleen tiyyatuun tanaaf dhuftee fuula cina cinaa. Intala ishee na gooteera. Akkana ree akkam si goote ree dhalan gisee si feetee ati fatuu didde akkanuma si goote. Caaltuun tiyya na feenan na geessan. Caaltuun tiyya thank you. Qoy. Takkittii Oromoo. The mix. Wayyee takkittii. Nagaa. Ta muddii qabatte tanaati. Ee haazamee. Ni dhadhaabbata akkam? Mee qabdaa? Nagaa'e. Fayyaadha. Nagaa alhamdulillah. Kan kee ni dhadhaabbata akkam? Wayi zammee keenya eekaa. Hin tuqamne kaasaniifi. Hii? Hin tuqamne kaasaniifi. Bagan tuqamin. Haa isiiniin Amata eegu meeqa? jira bar. Eenyu? Siini gaa. Maali jedha? Tuqaadha jedhan inni. Ee? Tuqaadha jedhan inni. Gizeen siin joogaa sii galuu qaba gaamaan. Maal naa gala? Haa isiin galuu. Eessan naa galta? Zammee keenya gizeen si harka onnee dhaana jaabar. Tapha katamii? Tapha akkasanii. Astaghfirullah jedhe anmar. Onneen tapha akka meeqaati jira? Anuma na jaadduuti. Onnee tapha akka tamii ijaa kanama gaa. Wayinuman baala jaaniin kunis. Astaghfirullah alazim. Yaa Rabbi na araara. Onneetu bakka onnee bakka saniitu dhaana ja'a. Bakka tam jirti dhiira onnee? Bakka meeqa jirti onneen tun? Onnumaa dawallaal bara. Onneen bakka meeqa jirti? Bakka tanarra Saudii fi Dubaay keessa jirti onneen gabbuuti isa gabbuuti onneen. Onnee bakka saniitu dhaana ja'a hoggansi agare. Yaa'u dilii nan naqinaan hin jiraadha jiruu tiyya tanan jiraadha na dhiisa Oromoo na dhiisa. Dooktar Biiftuu assalamu alaikum onneen gabbuuti isaa gizee biyya arabaa gizee lukkuu fi waan akka cooma coomaa wayii tokko sharaabatal halwaa sharaabatal buskut sharaabatal fannaan sharaabatal aswad gizee kana fudhattanii fudhattan onneen bakka tanarraa gabbuuti. Onneen teessan bakka tamma jirti. Onnuma namaatu bakka wallallee bara. Awoo micoo! Micoo dambaarraa. Ish. Hofonfoltitti. Asho. Makarajo. Rajitti. Rajo. Budaa jiru nama guddaa. Mucaa xiqqishoon si anichoo si ol jirtu xiqqishoo tana bana. Ara urjiin teenya xiqqoodha wayi guddoodha. Anichoo mee viidiyoo banadhu. Jaalatuuf irra laalinaa yaa. Bara urjii akka fedhe osoo qaama kana guutuu daayimandiif meerkurii si uwwisanii natti bareeduu hin dandeessu. Anicho. Ish. Awoo yaa jiruma tana an jiruma akkam jiraatu jira bulee. Anicho viidiyoo banadhu. Akka tatteenya. Bararoon isaanii bakka irra deemtu laalla. Anicho. Viidiyoo banadhu. Nayee. Waan takka Hin deebi'u. Hin deebi'u. Abadan. Maashaallah. Hani? Wayyee. Wayi bukkuru saattuuti. Bukkuru saattu? Ah. Wayi bukkuru saattu. Bukkuru naanna. Akkam? Wayi bukkuru Orti naanna. akkamii kun dhuguma? Nagaa qabdaa? Kijiba. Dhuguma akki zammeen naan jiru kun. Dhugaa sitti hin fakkaatin si soba. Soba. Akkasii zammee. Namni natti hinaafu guutuun si haa dhorku ati gowwa ati hidhiillee bareedduu qabda. Akka nama biraatii miti. Silaa akka namatti halkanirraa xaasaa qibaatii keessa bulchite teettis akkatti numa calaleetti sila. Akka namatti xaasaa qibaatii keessa bulchite ati. Oo. Galatoomi bareedduu koo. Eenyu dhiiruu namni akka itti arrabsu kun yaa rabbii kiyya. Wanni ni qabdaati. Jaalallee. Yaa zammi jaalallee ammaan tana. Akkam? Naaf laalta waan qabaachuu baadhe. Eesii filaala tokkoon lafa jira. Lakkii dhiisi. Ana akkamatti hin jiraattu fedha. Anuma feetan saati. La ati inni jiraa miti akkuma biraattiin si fedha malee. Ati gaabar filtera fayyadamuun beektu malee. Teekii jaalallee koo. Ati filtera fayyadamuun beektu malee feeta silaa baaqashtiidha. Hayyee. Akka nama silaa filtera fayyadamte hedduu bareedda. Galatoom. Umaan qabu dirqama kiyyaanii. Galatoom gammee keenya. Filtera kaafne. Tuqamteeti. La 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 la. What is this? Bultum, welcome. Sodaa giiftii akkana dhokatu jira. Arra giiftii jala dhokatu jira. Sodaa giiftii. Urjii kabajaa fi kun immoo Hayyee nan darbin. Nan darbin. Haalatti argina amma booda. Hayyee nan darbin. Naas hin tuqini. Naas hin darbini. Gizee nama haasoo tuqinee natti naaseen if kabajiiti taa'i. Okay. Qinee maal sitti haasa'u jira? Bajja qinee maal sitti haasa'u? Maaliif filtera itti filtera kiyya tuqxe niin kaase? Bareedduu naan hin jenne. Dhugaadha. Ayi maali hoo? Dhugaadha. Maali rakkoon? Kaaftee amma? Kaasee hin jiru bar an normaala bar. Kaaftee Filtera gaa. silkii fayyadamte jechuun amma. Wallahi ka silkiin qabu. Ani beeku gaa yoo isaan itti godhan ka biroo. Anichoo. Wayyee. Bakka asirra bareeddu. Dhiifamaa. Urjiin teenya maashaallah ni bareeddi. Urjiyyee ijarraa naaf yeeyyee. Galatoomi. Haa fi feetaasa. Zabanni gaa zabana ajaa'ibaatti dhalaanis wal faduu eegalte. Wayi zammee nutti aartireen arkitu ammoo aarsee turte bari. Ni aartee ishiin gowwaadha. Eegaa ni faarsan maali takkittii teenye tana. Akkana laa. Akkattiin si beekan jechuudha. Maal teenya tana? Urjii teenya. Ni beekan. Maashaallah. Akkan hin naare. Ani ni naara zamne. Akkamii hanichoo bareeddudha? Urjiin immoo maashaallah bareeddi walla. Fadhu? Nuu fadhi gaa'ee. Fadhu wadaltittii teenya tana? Allichaan afaan Fadhi dhugaa rabbi. Afaan kee walitti qabadhu jecha kana fayyadami. Xaasa. Xaasaan dhiira. Wammaa rakkoo- Xaasaan amma dhiiraan ni bareeda amma xaasaan. Xaasaa mana haraqee. Si xaasaan mana haraqee baandiraa mukotti suuqanii kan karaa gubbaa dhaaban. Kabajaa fi godhi miyyoo. Haa urjii harka deemu hin jedhan. Hai, hin agarree isin agarree. Alla zammee akka nu garsiifatu argite. Indee. Ol qabdeen nu garsiifatu dilaree foo arguuf hin dhabe bakka mee hamilee ishiin tokko jettuman akka nama argee Anoo agaree bar. Wallahi amma yaadadhe noo. Filtera Noo deeffadhu. lakkee dilaree foo ol qabu jirta hojii cinqamte harki si hadoodii jettin dubbadde. Amma filtera deeffadhu. Nuti hin beekinii fi barra akkoon bakka tana. Beekneef amma. Akkasii gaa. Ani hanga faarsite irraa kafalatte akkam miccoo? Nagaami? No, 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 beekaatiin jaalladha. Hojii keessa jaalladha malee. Isiin fadhagaa zammeen wal jaallattan jaammaati. Rakkoon qabu wal jaalannus na jaaladhu. Dhiisi ajandaa nuu Yaa baasa. ayyuha allazina amanu ittaquu rabbakum allazii khalaqakum min salaanni ga'ee jira hojii. Min nafsi waahidatu. Amma yaadatte. Ay, azaanire hojii akkam Galatoomi Raashaa. tatteenyos gubar hojii. Lakki salaati salaati. Ni deebitaa salaata booda. Na feetaa hojii? Hin fadhee boodoo deebitee salaata booda. Wallahi asumarra galuu irraa isaa 24 asuma taa'u. Tasuma nu jaa haga wal agarru. Haa. Waa urjii tiyya tana. Na yaadde? Si yaadee gizee sitti ergadhu ifaan kute gizee waliin dhufnu san. Ati bar innaa miqqenyummaa kan keetii miqqenyummaa nama zammee hayyama gaafadhee jaartii Dubaay fedhe yookaan an Kaayiroon deemuu fadha achitti qoba bashannanee dhufuu fadha. Jaarsa kee asiin fidee keessaan jettee jawni jettee kijibduuf maali? Maaltu siin jedhe? Biyya tana beekti jee biyya tana ana zamaanuun ana nama maaltu siin gadi? Maaltu siin gadi? Karan fadhee yoon deeme maaltu siin gadi? Hin ta'u kophaa dhufuun. Maaltu siin jedhe ati nu lamaan gidduu? Hin ta'uu dhagaa obboleettitii waan ta'eef ittiin himaan. Yoo na garte waan na dhiisuu hin dandeenyeef if beekta, amala kee beekta. Amala kee beekta, namni biyya akkatti amala fi beeka des nama jira. Kootuu siin daabar yoo akkas ta'e kootuu jeetiin itti dhiibee si fidaa bar. Kootuu hin jettu lakki. Kootuu hin jettu. Akka namni zigaaloo goggodattee isheen nama gidduu. Yoon deemee ijoolleen teenya Oromoo hedduudha laalee dhufe maal qaba? Asuma achumaan Dubaay dhaqeetiin Dubaay irraa isin bira dhufu ka'e. Wanni Karoorri. Hin fidin jaarsa kan kee biyya tana malee maalumaa siin jeewate. Maaltu siin jee? Yoo dhufte maar wajji dhufte, yoo hin dhufne maar wajji hin dhuftu kophaate. Ibsa daadda. Ibsa daadda. Ibsa daadda. Inumaan qotaa teessaniif hunoo wanni bira gala. Jaalallee bira Awustiraaliyaa biyya jimaan jira. Biyya Ziishaa fa'a. Biyya Simbaa fa'a. Kara Australia. My future is going to Australia. What is people? Inumaa jaalallee Australia nageessi please. An biyyi naa taatu Australia. I love Australia. Achi bareedduu bar deemtu das nu jaachi. Maaliif ni amanna waan ta'eef jaalallee. Ah. Rakkoon qabu. Nama Australia nageessi argade nama tokko. Mee namni biraa tokko. Naaf si qofa bar namni qashtii wanni dasna jiru. Waan ajaa'ibaati bar. Uumaa rabbiiti gaa. Haali kumaa uume uummata kanaas babbareeda kan. Homiyyoon akkan ishii fadhu dhugaan laffaatee urjii ani sitti haqa dhufu. Kootu bakka amma maaruu ni janajjan. Walla obsa fixatte ishii rakkaate bakka ishiitiin tuqee kootu birraa inni hin dhufa. Walirratti utaale. Oomee. Nageettiin jaa bakka. Way urjiitti walla silaa si hojjetaa hedduu tasna yaa galgala barsee kun ture ansi jechaan bar dasna jeeqsee dhuftu. Niitoorkiin na cinqeen ida. Zammaanoon kijibin ansi dura seeneeti na diddee cuftee gastii akkamitti sitti ergaddan natti erguu hin dandeessu ati ni ergitaa ani immoo seenaa. An bar seenee daqiiqaa takkan teenye bar kanaaf hiikmaa wal agarra. Wallahi gosuma dhufte. Tapha tokko taphanne. Hin beeku wallaahi. Yes, thank you jaalallee tiyya wallahi. Naman akka jaalallee respect godhu. Kalee jaalallee siif hin deebise jee hedduun hin laafe wallahi jaalallee tiyya nan dawwalaaf jee. Nageetti bakka. Jaalala naa qabdu bakka fixatte. Ibsadhu. Akkam? Maali? Ibsadhu jaalala yaani akkas jettee mi? Moo bu'eetti? Maaliin ibsadha boo hin jaalala. Si wajjin jaalala ibsadha dalagaan qaba. Ay duruu garagalte miira kee taa dur baate. Laa ilaaha illallah Muhammad. Wallahi urji na feta. Wallahi na hanga kan keetti na faduu na garre. Silaa qabaatte duba silaa nama akka kiyya si fadhuu qabaatte ilaa ammaa akkatti duwwaa teessa. Maaliif gaafa nan eessa artati gaafa namni fireentii hin qabne san? Silaan si Gaafa namni fadhuu jaartii baadde kan qabne namni. kan eessa Eh? Gaafa Gaafa maali? namni fuudhiin san eessa jirtaati? Ati haala kana bakka ammaa sin sii kana natti si mi'eesse jechuu bakka. Ammummaan si erga eegamaa yeroo wajjin qunnamte. Maasha Allah. Kanaafuu bakka nageetti haga nurraa yaa jaan hin eeggannu ofirraa yaanaa. Yoo dhuftan dhufu. Dhalaan jaarsuma namaan feetu. Haa, assalaamu alaikum urji. Waalaikum salaam, nagaan tura ayyee hundi keessanuu. Wala garraa hayyee hayyee urji osuma akkatti wal fadhu guddaa namni adda bahe. Hayyee. Addunyaarra akhiraatu isiniif caala'a. Assalaamu alaikum. Waalaikum salaam. Bye.